አሁን ቢወስደኝ ፈጽሞ ምንም የማልፈልገው ከዚች ምድር ዱንያን ንቂያት ስላለ ነቢይ እንደዛ ከተባሉ በኋላ ይችን ዱንያ ጠልቻት ንቂያት አለው። ፈጽሞ ድሮንም ዱንያን ስወዳት አልከረም። እቺ ትንሿን እንጀራ የምጎርስባትን የምወዳትን ትንሽ የነበረችውን ዱንያ ነቢይ እንደዛ ከተባሉ ጀምሮ አላህ መሬት ዋጠኝ ብዬ እየለመንኩት ነው ያለሁት። ይሄኛው ደግሞ Dhaggeeffadhu laal arras dabalanii groupiin sun jaarmaya qaban isiniin jeetin jira. Groupiin Islaama Rabbii xiqqeessuudhaan Islaama Oromoo eega xiqqeessan humaatii miti, nu haa xiqqeessanii, garuu nabi nu wajji xiqqeessuu booda wannummaan nuti walitti himannu takka illeen hin jirtu. Haa ta'u immoo dhaggeeffadha. Kan duraan isaan Guraageedha jedhanii Islaamaa fi Oromoo kan gartee Oromoo Wallaggaati Islaama jedhanii adda qoodan, ka Harargeeti, ka Arsiiti, ka Baaleeti, ka Jimmaati, ka Maaliiti jedhanii Islaama duraan isaan siyaasaa isaaniitiin gargar qoodan, Rabbiin walitti deebisee izni isaatiin Rabbiin kiyya Yaasiinaan qalbii isaanii tagooyte deebisee Islaama tokko taasisee waliin nabii isaati tumsuun injifannoo guddaadha ta'uu itti garsiisee, waan fuula bocoocoo waraabeessa guugu hoo jettu tana miidiyaa gubbaa itti duuluu keessaniif nama nabii isaatiif tumse Rabbiin osoo nabii tumsuu dandayuuti isin laaluufi nu laaluufi nu laaluufi.